Jaallan koo zoonii kaabaa, jaallan koo zoonii kibbaa, biyya isaatiif falmachuuf warra haamileen dhibbaa. Jaallan koo zoonii kibba bahaa, kan zoonii giddugalaa, jajjaboo irree sabaa, funyaan finfinnee jalaa. Jaallan koo warqee sabaa, jaallan koo zoonii lixaa, jajjaboo haati deessee dhugaa saba isaaf citaa. Jaallan koo zoonii madda albuudaa, jaallan koo zoonii arsadee, baganaaf jiraattanii si yaadadheen gammadee. Jaallan koo abdii sabaa, jaallan koo zoonii bahaa, marmaaraa faana haqaa maaltu amma keegaa. Kan golee Oromiyaa jaallan koo zoonii maraa, warra dhugaaf of kennuuf tasa hin irre garaa. Warra dhugaa sabichaaf ciniinnatee gad ba'e, dhugaa sabaa barbaadu gaaraaf dachaa naanna'ee. Warra ittiin faayamtu egeree saba kanaa, qalbii koo na boojite jaalalti keessan ana. Rakkadhus kan koo dhiisee keessan qalbiin na yaada, fuulli keessan naaf ifee yoo tole nan gammada. Jaalalli jaallummaadhaan siniif qabu dachaa, sin dhabu naaf dukkana isintu naaf bakkalcha. Dhidhiibbaa firree ormaa hundumaa dandeessanii, biyyaaf sabaaf jiraachaa baga yoo nageessanii. Anisoo sinan yaada qindoon jaalli keessanii. Kan golee Oromiyaa jaallan koo dhugaaf duultan, onnee kiyya keessatti tuulaa jaalalaa tuultan. Roorroo alagaa diddaaf warri gadi baatanii, obbolaa dhiigaa caalaa kanaan teenaaf taatanii. Ana jaalalli keessan guyyuu qalbii na saama, isintu anaaf dhiigaa, isintu anaaf qaama. Jaallan koo qaqqaalii, jaallan kaayyoo haqaa, egeree sabichaaf isintuu carraaqa. Jaallan koo marartee jaallan abdii boruu, sin jiraachuun keessan kan abdii natti toru. Sin qabaafan boona, sin qabaafan koora, naaf jiraachuun keessan gammachuu na soora. Anoo guyyuun si yaada waa'ee keessan herreegee, kabajaa fi jaalalaa hin beeku siniif deegee. Na biratti guutuudha kabajaa fi jaalalli, ganama yoon si yaadu akkasuma galgalli. Jaallan koo jaallan qaalii gameeyyii abdii sabaa, anisoo isin malee kabiraagaa maal qaba. Kanaafin isin yaada dhi'ee bari'uu lafaa, miiltowwan dirree haqaa mararteewwan koo hangafaa. Hamaa keessan gurri koo dhaga'uun feetu takkaa, isan eenyuuf hin qabne isiniifan qaba bakka. Jaalalli isiniif qabu oolee bulee dabalaa, na biraatii qabdanii kuusaa dilbii jaalalaa. Golee Oromiyaa zoonii garaa garaa, dhugaa sabaa galchuuf kan jirtan marmaaraa, jabaadhaa jaallan koo uuman nu gargaara. Waliin kufnee kaanee waliin cabnee dhiigna, abjuu dhugoomsinee galma ga'uuf fiigna. Baay'ee na jaallattu baay'ee sin jaalladha, jaallan dirree haqaa sinii nan dhaadadha. Waliin dachaa buunee waliin tabba baanee, anaaf sintuu beekaa wanta waliin taane. Bal'inni irra hin jiru rakkina simannee, waliin har'a geenye harka wal qabannee. Isa samii gadii hundumaa dandeenye, haqa waan qabnuufi kan nuti har'a geenye. Dhugaa kan keenyatu nu tiksa nu eega, diinnis nu balleessuuf tola abjuun deega. Nuti garuun bannu bulleetu lalisna, yoomiyyuu eessattuu haqa dhaleellisna. Yoo nutti irrates kallattii maraanuu, barbaacha haqaatii hin ciistu garaanuu. Garaan gad hin teessu fagaattullee karaan, fakkeessuu jibbeetu xiiqii jibba garaan. Aarsaa halkaniif guyyaa kan boqonnaa hin qabne, isa hiikaa qabu sabaaf jecha cabne. Lafa jirtanitti eegaa fayyaataa, akka urjii samii baay'adhaa hangaa. Cichitoota kaayyoo jaallan koo golee Oromiyaa keessatti falmaa haqaa gaggeessaa jiran maraaf.